አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? እንኳን በሰላም መጣችሁ፣ እንኳን በሰላም ገባችሁ፣ እንኳን በሰላም መጣችሁ። ሁሉም ሰው በሰላም ገብቶ በሰላም መወጣት ነው የኛ የምንፈልገው። በሰላም ወጥቶ በሰላም መገባት ነው ምኞታችን። እንኳን እናንተም በሰላም ገባችሁ። እንግዲህ taraa deebisachuuf egaa harki taraa walitti egaa yaa Hayimii danda'e maaliif jennaan yoo Burukee si dhiisu situ ibidda qabsiisa. Yoo ati dhiistu immoo Burukeetu ibidda qabsiisa. Kanaafuu danda'e gamaan gootaree harki taraa waliiqaa akkuma argitan egaa Burukeen barankii irratti hojjechuuf shiishaan hin hafne, caatiin hin hafne, maa inni darzanaan inni dhugamu suni birindaa birindaadha birindaa moo maa inni maqaansa darzana tokkoof jala naqanii fatsuma wajjiniin lama ta'anii Hayimeetii waamanii yoo isheen walitti galtu caatii moo shiishaa moo birindaa moo kaartoon isa darzana isaatii kana qabdi. Wallaahi miskiina, wallaahi naate, kanallee hin qabdi, kanallee hin qabdi. Yoo Burukee qabde Futsumeetu caatii lafaa ol kaasee sobee akaayii immoo afaan naqataa jiru, garuu isaa waan afaanitti naqatan kukkutanii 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 irraa hunaananii waanuma qaaman fakkaatu jechuudha. Adaraa Rabbii jetti, kanas hin qabdi, kanas hin qabdi, yoo kun taa'e hoo otiyyuu qaamii jedhanii faa fuudhanii harkatti kennu jechuudha. Dhiisaa jettee yoo isheen aseettu booda irratti jalaa marammartee fuutee nan gata yoo isheen jettu, qulfii mana qollofanii qulfii irraa fudhatan, qulfii fudhani maanarraa jechuudha. Yoo isheen jalaa gatuuf kaatu atuu gad taa'iiti qaamii nu wajjiniin jette. Kana booda achitti kanas kadhattee kanas kadhattee yoo dadhabdu immoo isheetti sii daawalaa jette Burukeetiin. Daawalii jedheen. Aangootu dhabdee gadi ofirra teessee jette akka boo'ichaati gaa. Akkasitti sukkaara taraa kiirootti ol gashaa oolee haaf ta'uyyuu malee, maaliif innuu jedhee jiraan nam meeqa anshiisaa caatii suusenyaa ta'ee nam meeqaan karaatti hafee jiru. Akka ilmoo keessan gorsattaniifi akka illee warri of taatanii jirtan akka barumsa fudhattaniifi, garuu parankiidha, barumsa akka namni irraa fudhatuufi. Meeqa har'aan caatii suusenyaa ta'e karaatti hafee jiru. Shiishaa kana, caatii kana, dhugaatii kana nam meeqarra. Wallaahi laazim. Kanaafuu akkasiin ijoollee keessan gorsattaniifi jedhee dhuguma isaatii barankii haa ta'u malee, gorsa namni waan tokko irraa akka baratuu fi har'a caatii kana meeqaan baasa, biddeena miti meeqaan baasamee bitameeti inni qaamamu. Shiishaa kana ilaalaa, ijoollee ola deemtu alataa ganaati amma suusenyaa bichaa ta'eeru Itoophiyaa keessatti, wallaahi laazim. Durii hin jiru, amma biyya hundaa fudhateera shiishaan kunillee jechuudha. Maaliifi gooddanyaa gaarii bira yoo ooltanii, gooddanyaa gaarii bira yoo ooltanii gaarii akka isaa taatanii mul'attu jechuudha. Gooddanyaa badaa bira yoo ooltan immoo badaa taatanii, badduu taatanii argamtu, dhugaa Rabbii isinitti hima. Irra caalaan amma gooddanyaan taane bira dhaabattee ijoolleen suusenyaa bichaa taatee haftee jirti wallaahi. Maaliif dhuddiin qaamtii xuuxxii ijoollee meeqa kan akkasitti karaa irratti hafeeruu jechuudha. Maaliif biddeena miti beela sin naman baasu kun waanuma namaa godhu hin qabu wallaahi, yoo dhukkubarraa nafe malee. Kanaafiyyuu Rabbiin nuuf haa qajeeshu. Waanuma dhugaatii jechisaa barankii ta'e malee, haa ta'uyyuu malee gorsa namni akka irraa fudhatuufidha jedhee jira inniyyuu. Waan fayyadu eessa ijoollee keessanii eessa oolte, eessa bulte, eessaa dhufta jedha amma dandeessanitti. Maaliif sa'aatii kanarratti karaa irratti kan hafaa jiru nam meeqaa ani akkasiitiin dalagaa meeqa irraa bahee dalagaa hin barbaadu caatittii maaf kana malee nam meeqa wallaahi hojii hojjechuu ani hin jaallanne, dhugaa Rabbii, wallaahi nam meeqa. Ani namicha tokko nan beeka, caatii biddeena hin nyaatu jechuudha, caatii biraa, wallaahi caatii biraa biddeena hin nyaatu jechuudha. Ganama suuqii yoo argitanis mangaaga keessa caatiitu jirti. Amma galgalas ganamas biddeenni hin jiru. Baqa biddeena hin nyaatu, caatii bichaa. Kana keessa sammuun isaayyuu sirrii miti, amma sammuun isaayyuu sirrii ta'uu didee jechuudha. Kanaafuu wallaahi laazim Rabbiin sinii haa qayeeshu, wallaahi ilmoo Rabbi nu haa qayeeshu, wallaahi ulfaata waan kun dhugumadha. Meeqadha eessa oolte, eessa bulte jechuun gorsuun ilmoo dhufii waanuma jirudha. Amma danda'anii akkasin ta'inaa suuta jedhanii goggorsatanii bakka akka isheen geessu, akka isheen guddattu, akka isheen bakka hin taane dhaamanne dhaabanne godhachuun waanuma dirqama haadhaaf abbaatii. Kana biratti immoo Rabbiin nuuf haa qayeeshu. Barankii haa ta'u malee kun waanuma lafa jirudha isiniin jedha. Akkasiin.